ayyaana warra amantii kiristaanaa jedhamee halaalamu malee hunda keenyaati. Nuti waaqeffataas, muslimaas, kiristaanaas, amantii adda addaa qabna. Garuu waan wal nu fidu tokkummaadha qabna. Eenyummaadhaan tokko nu qofa osoo hin taane uummanni biyya keenyaa hundi uummata waliin jiraatu, uummata jireenyaa walitti hidhamee jiraatu waan ta'eef har'aan tanaa anis asitti carraa argadhee dhugaan sagantaa xiqqoo kana geggeessu hordoftoota amantii kiristaanaatiin hundaanuu baga isin hin ga'e baga wajjin nu ga'een jedha. Itti aansuudhaan gaa ani waan inni asitti dhiyaadheef waa'ee dubbachuudhaaf miti. Masarata dhaabaadhaa maamila na godhatte na fakkaata. Yeroo sagantaan akkanaa jiru yeroo baay'ee na affeerti. Waan duriis akka dubbatamu barbaaddi. Oromoo kana walitti hidhuu dhaloota dabree fi dhaloota irraa walitti hidhuudhaas sagantaas keessa karoorfatteeti deemti. Kanaaf har'aan tanaas namoota Oromoo biratti beekamuu qaban kan yeroo baay'ee dagataman keessaa nama aartii keenya keessatti guddina aartii keenyaa keessatti bakka guddaa qabu tokkoon dhiyeesse isiniif dhiyeessuudhaaf qophaa'e. Ani intarviiw godhuu kan hin jalqabe bara 1968 beeka. Waggaa 40 akkas jechuudha. Egaan dhiisemmoo xinnoo dhaabbadheetiin jira. Har'ammoo deebi'eetiin intarviiw gaaffii fi deebii godhuudhaa fi gaaffii deebiin kiyya akka barametti sirna eegellee osoo hin taane akkuma waan takka takka hubattaniif. Kanaaf artiist Ziyaad Yoonis meeqotta? Ziyaad Yoonis jedhaman hunda keessaniif baay'ee keessaniif maqaansaa dhokataadha. Namni baay'een Oromoon baay'een artistoota duuba jiraatanii namoota hojjetan baay'ee hin beekanii if durattis baasanii hallitti arganis waan hin jirreef waan akkasiiti. Ziyaad Yoonis jechuun artiin Oromoodhaa yeroo artiin ammayyaadhaa bifa gurmaa'een afran qalloo keessatti hundaa'een beektanii yeroo san hangafni walaloolee yookiin muuziqaalee har'aan tana dhageenyu dura qopheessee Abubakar Buusaa jedhama. Lammaffaan isa akka Oromiyaatti aartii gurmaawaa keessatti barreessaa walaloo ta'uudhaan har'aan tana waggaa meeqa? Yoom jalqabde dura? Amata 49. Sagalee keessanii. Bara 1960 muuziqaa barreessuu jalqabe. Muuziqaaleen isaa lakkoofsaan innillee hin beeku, anis hin beeku. Muuziqaalee isaa garuu isin ni beektan. Dura Ali Shabboo nama jedhamu. Ali Shabboo arkiteektii yookiin bu'uura aartii Oromoodhaa. Aartiin ammayyaan irratti hundaa'e jechuudha. Afran qalloo ka hundeesse. Artistoonni beekamoon akka Alii Birraadhaa fakkeenya isaa fudhatanii kan irratti guddatan jechuudha. Isaaf dura bara 1960 wallee takkaan dhiyeesse. Mee walleen duraa sun maali? Walleen dura dhiyeesse. Walaloon dura dhiyeesse. Walaloon dura sun. Yeroo hedduu TV kanatti argamtee jirti. Irra deebi'uu naan jettee irra deebi'uu hin danda'u. Meeqame? Walaloon san akkamumaan ja'a maalumaan dubbadhaa hireen ayyaanumaa yeroodhaan eeggadhaa akka maleen tahee odoon firraa yaanne ni taate seeheetiin bakka hin taane seene. Yaa dhiiroo mee ilaalaa gurraanis dhagayaa. Anxalaan amanu if dura naaf gayaa. Waan inni ani hin jenne eegana himatte rabbi ittiin kakadhaa tiyyaata si dhumte jettu. Ali Shabbootu wallisee kanaan jalqabe.
Walele isa kanisim beitan kaisa. Obsia onni kaisa ni. Obsia onni, obsa war romani. Wahle nyata male, wahle ndubbatani. Garan ilmanama. Nefit. Garan ilmanama biyirbal ata. Jechanama isiwa mbaye badata. Jira churro ya katate fitu. Sisik agobana, jam makmaksatu, sisik ya magarre sisiku si. Sisik ya ifemima? Garre, ifgarre. Yero hama keisat, oromumma dan rakon haman isa. Enni namo, enni walisa adamit, alibirasir bimo, obsia wani kan. Garu, yedelosa yadachus nidandama, yadachumaf. Yadachum. Obsia onni jirga. Obsan warromani, wahalenya tamale, wahalendu. Obsia onne, obsan warroman, wahalenya tamale, wahale. Dupatani. Akasiyetika sagalenti yeturwa tatusani. Am. Musika ammaya deise keisa ka yero hunde inram fatam nemo. Nendu fananjete sabti gamasri ejado beitan. Haasonike jechisa wa undumachala. Wahundu macam ni, ani sajati. Walau sembara futam dura, kan wal alibirat kawal ni se. Walau dura dura, syaklat tibate, kah Philips tiaram tadate. Isi fi awash, kambate. Nindu fananjete sabti gama asri, anjabon si ega sin hambi si worry. Khotu mena ati walhubanna arra, jalal tiwan tadate. Wajju khay sabarra jati gawa sin jalal lagi arran tana. Ilmu kenya wan jalalat betul. Ani tak abad. Buddha tani si jalal itu nama keisambat tu. Arrau arrau juruf temi. Akan umah ber. Kasih tu pin. Gafa ani si baru kurasa gal jahat amati wale jal kapti. Ani muk musika durakanim bahse baru kurasa gal jahat amis adeti. Gafas? Amas adi dekam nai. Amas adi nara hanggafa. Walle Alisha botak beredin ni umah kerja toko. Walle sen. Iru gudu ga iru lakumadi mon iru macam demo jira. Beredin ni umah dikani ni. Beredin umah dikani ugani beredun ugada tahala anani jati. Amma gafasan ane ini bersisa kiji fakenya kiji cura. Aku mana njolle berarti fakenya teh. Akam jaran setan. Alisha Boga musik ajal kabu, akak gafasit ni seniti ma. Karena tansine walen berwanisi, berwaya cun mata dure menuan gafasit. Karena tansine walen berwanisi, beredina uma, dikanin dugani, beredu entala tahala anani. Khabas esyadioniste, kawalisu Alisha Bo, cakasa, akasit. Dubatamatin agak aturin. Gafasan isan lecum bekon. Isan rejul lewanin teh. Mewalololeh kekisa. Kini ramfan ni. Karena gugya kanafil lenita. Ummat kekinyafnita. Arra oromo hunda walit dufelal. Oromon tokotate. Gafasan kena walimbein. Gafasan kekisa wani atim setugaru. Wan ummat kekinyunda kekisa jerat. Mew tokotataya detu me. Dugati walle alibirra wali sitaka yahirirada yahirihiriya jolum marran egali wan wujida bar sine yadad ugari galiyati yahirihiriya jolum marran egali wan wujida bar sine yadad ugari galiyati afan kairan kabu wale dubata egade mufete haya imanata yati okay sani achinde ammamu refun tana wana jaiba Walau bara di demi jam atau di demi torbajal kabe, kat torban kan itu murid jira. Walau musik atau ko, kuna ginasi kaisat tille galamango tak abdu. Durjal kabe. Akam mau tumman hara kun dufeni jal kabe, osom fitting kaya di torban kan itu murid. Amma kisha kaba, isa sezre isa ture ganama kana. Memahal, walau sanar kak abda. Walau sen nijirtin sehayo, yang kuning negiza. Nijirti basi. Walau logi nasi ti, galmau kap dua, barakud di dalam ija dura jalan kap.
jalqabee jidduutti dhiisee amma lafaa kaasee fixe. Kanaafuu. Walaloota na ciisaa haa deemaa taa'aa dhaabbachaa dibanii barreesse xiqqoo waan akka gorsaa qabdi walaloon tun akka jettu silaan sheenaa dubbii haleen guyyaa dabree boruus abdii malee waan as deemaan garree arra guyyaan kee kamijjeessu hiree jetti hojjedhaa jechuudha. Lubbuu jalaan deemin beekaa jalaa didii fuuteen namaan deemti isiin karaa badii kasii olii dhiisii laali kasii gadi jetti. Hamma millee jiruun haalaan si hammaattu numa tattaafadhu hamma sii qaceeltu dirqama yerootii ceetu duraan baatu. Abaarnuma bahaa maqaa hamaa malee taboruu waan beeynu ta'ammaa immoo garree wanni finnin jirru addunyaa bulollee. Dhakaa gaaraa cabsii dayfa kee xaliila olii gadiis ceehii solloo qillee miila hojjetanii buluudhaan waa hunda caala addunyaan irruudhaa silaa huwaan guutu akka fedhii keetii firraa huwaan gartu rabbuma abdadhu hamooraan saa guutu. Eenyummaa keetiin jabaattee hojjadhu waan jedhu qabaa. Har'aan tana dur gaafa sana. Bara 1960 jechuun bara afran maccaa tuulamaan hoogganoonni maccaa hidhamanii waggaa tokko jechuudha. Sossoonni Baalee qabsoon Oromoo Baaleetiis gara dadhabaa yeroo itti dhufte keessatti. Afran qalloo sosochii bifa aadaa qabatee qabsoo Oromoo wanjummaa Oromoodhaa ibsuudhaaf jalqabamee ture. Sunis akka baandiinis faca'ee namoonni kun hidhamanii yeroo akkasii keessatti amma Ali Shabboo fi namoota gitaaraan tokko tokkoon ganda keessatti taphatan sansan inni jajjabeessaadhaa akka walitti deebi'an akka jabaatan hojjechaa kan ture. Har'aan tana. Artiistoonni uummanni Oromoo baay'een artiistii ta'e yuunivarsiitii keessatti artiistoonni yeroo yeroodhaan eebbifaman walaleessitoonni warri tiyaatira har'aas asitti agartee jirti nama baay'eedha jira har'a maaltu sitti dhagahama. Dhugatti kana jedhee dubbachuu hin danda'u waa hedduun na dhagahama gamtakkaan hedduun gammada ogaa waan akkana argee namni keenya akkanatti ogaa wal gargaaru wal bira dhaabbatee. Harakkate cinaa ogaa dhaabbatu baay'een gammada. Ijoolleen teenya kana guddattee artiinis. Waan guddaadha hedduun gammada waan nu gammachiisu nu boodallee warri walaloo barreessu warri walli soonninis waan uummata keenyaa faayidaa qabu waan uummata keenya sossoosu kakaasu kakaraa garsiisu barreessanii dhiheessuu qabanii ijoolleen nutti aantunuu miti. Kanutti aanu kana qaba. Dhalootaanis achumaan masarratis gaaffii qabdi. Amma eessa jirtu maalirra jirtu siniin jechuuf. Ani bara 1970 Finfinneerraa bahe yeroo Ihaappaa kajaansan achi keessaan ture achi bahee Jabuutiin ture deebi'ee diree dhawaatiin qubadhe ammallee bara 40 booda deebi'ee Finfinnee tanaan jiru. Ameerikaas meeqa waan Ameerikaas turtees. Ameerikallee ture walaloo. Walaloo hedduun barreesse Ameerikaanitti. Ameerikattis barreessite. Walaloo hedduun qaba. Ani wallisaa akka Ali Birraa waan naaf hin ta'u anumaatu mana keessatti. Malee. Akka taati goggoodha sagalee kana. Ali si dura waan galeef Ali si dhabdi. Anaaf ammaa siin jira hojiin kiyyaas konkolaataan oofa yeroo sanittu konkolaataan oofa Usmaan deemu kararratti barreessaa walii qabaa wallisootaaf kannaa. Waa hedduu dabarsine waan xiqqooti. Haala maatii keessanii nutti maame. Ilmaan jahaan qaba jahaanoo Ameerikaan jiraatan anillee isaan bira ture bara 3 fi walakkaa immoo asitti deebi'eetiin ammaas jira waan akkanaati. Hedduu siin galateeffannu haati warraa isaaniis as jiru. Haati warraa as jirti. Amma isii hojii nagayaan gammachuun jirra jecha haareetti jalqabne amma tana waan cufaa. Jaalala haaromsitan. Amma haaratti haara fuudhee barana fuudhee warri duraaniiti wajjin turre haaratti fuudheeti isiin leen kunuun as jirti.
onni haare horate amma biyalatis debi askubate jira debite jollete nyas akkan ugar gartu abdi kamna umri era fayya sihawina isin chufti galatoma nagan jira da garin sihaw asirratti masarat daba promotion namota karukates basada kaguddach ajirus derana kacemu sososada karakate akagargaramu walgargar sinis akacemu akawalberru akolbirad abennu halam jey sudan ayanas gamenne kaollu manake nyattis nu gargarudan tatafi goda jirtuf adde masarat ani akakiyatti akkanama media keisatti umri gutu fitate arti keisatti umri gutu fitatetti jolle akkana horanne argamun kenya wangudada eddu heddu dun dinqisifadda guddaddu jabaddu.